Biyya caati. Maal bu'aan akka bareedu. And the next day I will come to Bale Robe. Ingiliffaan. Fagoodha inni asirra. Mul'atu. Een? ምነው ጠረጠርከኝ እንዴ? ቁም Fayya fayya fayya. Jiddugala Jimaati? Jiddugala Jimaa, godina Harargee Lixaa, magaalaa Baddeessaa. Magaalaa Baddeessaa. Guys, guyyaa har'aa argamni keenya jiddugala Jimaa, magaalaa Baddeessaa, Harargee Lixaa argamna. Akkuma argitan kun eessa fa'aa ergama amma kun? Kun asuma qamaama. Asumatti qamaama? Kun asuma qamaama. Ayyee. Gibbii keessa dalagamaa jechuudha. Adeemu mana keessatti. Mana keessa dalagama. Warri as Mana ahaa. Ee? Adeemu gonaan dhufu. Okay. Kun horate. Ulataa? Ulanni maa? Maqaa isaati? Jimaa bareedaa. Amma si ilaalee. Amma si ilaali ammas. Ammas eer. Amma si ilaalee. Himmiya. Akkam jaa. Qoy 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 qoy. Nama qammasee ilaalu jira mee? Firoo mee firoo. Kunoo kunoo. Akkami dhandhamni isaa? Waraa timira lulluuqii fakkaata. Bitala miti. Wallahi timira lulluuqii fakkaata. Bakka. Jimaa Baddeessaa jedhan sun kana jechuudha. Inni ergamaa kun amma gara biraa? Aannaniin meere. Ha? Aannaniin meere. Aannaniin biqilee jechuudha. Aannan obaasnee akkanatti guddifannee dha uummanni. Isinitti qalladdan. Zamzama malee. Zamzamaa kun lalla. Yoo qab. Ho'a wallahi. Kunoo maali? Kunis amma rakkuun kunis amma laala. Eh? Urata kunis amma. Uratadha maa Kunis kun? qammasee oran. Halluu luluu Jalaa dhoyte? Garagara godhaa qoy lamaan. Garagara godhaa. Boqoo garagaraatiin haa laalu. Xiqqishuma garaagarummaa qabu. Akkam jaa afaan irratti akkam? Kam wayi? Kan hawayya. Afaan irratti. Kun urata? Kunis uratuma. Urataa kun? Lachuu jimaan tokkuma. Waaw. Kan hawayya. Kan hawayya. Kuni maal fakkaata? Maal kan laaltu? Haraan bareedaa walayyuu. Maal isaa bishaan matti naqanii kun? Keessa achi keessa goisan akkam godhanu? As keessatti dalagameeti fe'ama hara Finfinneedha. As keessa jechuun irraa wannoo godhanii yaasanii Irraa wannoo galchanii, bichaa godhanii. Haqaaranii fuula lafaa deddeebisanii shafaan dhaqanii. Koo waraa nuura. Eessa gara keessan? Warra asii jechuun kun. Amaasii. Warri qabu warri asitti qabu kana. Asiin warri Jabuutii minaamin asiin. Kun amma inni warra kan argamee kan jiru kun. Warri Jabuutii inni warra madaabaraa san gartee. Achi garasiisu. Madaabaraa sun amma warra Jimaa asitti dhufee fe'amu. Jibuutii. Asii akkasitti fe'amu jechuudha. Amma hidhaa jiranii? Ganaadha amma. Jimaan ganaa seenaa? Amma caffee fa'aa jira. Caffee jira waa hunda jira amma dheenee lallaafata. Finfinnee illee akkasumatti. Makiinaa meeqan deema? Booddamoo. Akka hin goyneef jechuudha. Kunniin karra deemu amma? Kun deemu Laa deemee ganaa caccabee tolee jechuudha. Direedoodha kun amma. Kun direedoodha. Dirijitii barwaaqoo yaama. Jabuutii dhaquun. Kun amma gana hagana tola laalle Jabuutii gisee dhaqee akka cabu. Kunniin mara irraa wanna godhanii jechuudha. Toleet wanniidhaan akkatti. Azaa firee. Jabuutii wanniidhaan maran akkatti. Miikkaan maranii abujadii maran. San booda hidhanii Jabuutii deemu. Guyyaa meeqa osoo hin Waan banne takka deemu. tokko dhukkuba fedhee danda'a. Torbaan osoo waan akka hin taane. Osoo waan akka hin taane. Jimaan amma guggugaa sun kana. Kanuma guggugaa muru wanni godhan teerran. Kaa gooyisaa amma jimaa gooyisanii alallee Karee sun amma guggugaadhaaf hin ta'u diimaadha sun. Amma kun giriinii haaraa bareedaa jechuudha. Kanaaf ta'a. Okay. Jimaa guggugaadhaaf kanaaf ta'a. Tanuma keessaa guuranii gooyisan. Kun amma dawoo sun qaba. Dawoo sun qaba. Kun moo. Akkam garsiisiin isaa dha'uu. Kun amma Irrumaa murtaa himaa. inni laal. Inni laal amma kan wal qixxaate gartee. Qallaalii fid. Fida nuus irraa qallaalii. Eegi Jamaal. Hey! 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 Kun wal isaan sama wal qixxeesse. Seera. Akkana jiran. Jabuutii deema. Bakka tokko godhaa mucaan. Awwa akkamitti barsiisaa akkatti? Haa nu bira jira. Ayyee galatee maala. Yaa handura caccara yaa fakkii argee si keessaa hin deemu kan mijjaa kee arge arra gaa baddeessaa jirraa ibsaa ibsishaa keenya wajjin soddaa keenya gaa abbaa jaarsa makii oroodha abbaa warra makii orooti wajjin irraa arra baddeessaa dhufaniit wantoota baddeessaan qabdu qabeenyi baddeessaan qabdu hunda irra deemaniit daawwatu jiranii mee ibsishaa arra maa jette baddeessatti argamuu keetiif. Duraan dursee guyyaa har'aa baddeessaa jirra. Galatooma isin jechuu barbaada simannaa akkaan nu godhuu keessaniif illee akkasuma kantiibaa magaalaa kanaallee hunduma keessa warroota asitti argamtanii akka laallaa jirutti guyyaa har'aa giddugala Gabaa jimaa. gabaa jimaatti argamna. Keessa kana waan jiru argitanii jimaan as jiru kun dhugaa dubbachuu fi jimaa osoo hin taane timira fakkaata. Wanni martuudhas nama jedha galatooma isin jechuu barbaada. Duruma Harargeen jaalala. Soddaa taanee soddata argamna. Walaahi galatoomaa illee hedduu isin jaaladha isin jechuu barbaada. Galatoomaa. Egaa ibsishaan irra waan jee Harargeen biyya jaalalaati. Harargee jaan biyya jaalalaaf tokkummaan itti marge gijiyaan dhugama soba. Dhugaa. Dhugaadha. Kanaaf Harargee jira gaa ibsishaan har'aan tana mee waliin waan jiru hunda isin daawwachiisna nu faana bu'a. Yes. Bakka takka kaayanii fi adda labe. Giddugala bakka takka qabaa jiru. Yaa faamiliitii akkam nagaa jirtu hordoftoonni keenya isiniin jecha guyyaa har'aa magaalaa Baddeessaatti argamu. Akkasuma kabajamoo bulchiinsa magaalaa Baddeessaa kantiibaa magaalaa Baddeessaa waliin argamna. Asumaan maqaa isaanii gaafannee yaada isaanii takka takka nuuf haa kennanii isiniin jedha. Tolee, maqaan kiyya Ahmad Xaayirin jedhama. Kantiibaa bulchiinsa magaalaa Baddeessaati. Akkasumas jaalawwan koree qindeessaa siyaasaa fi itti aanaa hojii jirra. Har'a ibsaan gara magaalaa keenya giddugala Carcaritti baga nagaan dhufte jechuun barbaada. Galatooma. Itti aansee magaalaan Baddeessaadhaa giddugala Carcarii. Dhuguma giddugala Carcar ta'uudhaaf carraa bal'aa qabdi. Hojiin jalqabbiidhaaf amma jalqabne jira. Hojiileen sun amma boolli ta'anii mul'achuu baatanillee hojiileen jalqabbiidhaaf akka misoomatiif ta'u wanni jalqabne jira. Fedhii uummataa keessatti uumnee uummata wajjin hirmaannaadhaan goonee wanni jalqabne jira. Waan kana waan jalqabne kana sila amma isin garsiisna. Garuu xumura irratti yoo garsiifne gaarii jenneeti pirojektiiwwan jajjalqabne baay'ee jira. Fedhii uummataatiin gaafii uummatarra dhaabbannee deebii deebisaa jiru ni jira. Kanaaf warri fedhii qabdan investmentii magaalaa keenya carraa bal'aa jira. Dhuftanii invest godhuu dandeessan keessattuu dhalattoonni fi jiraattonni asiitis kan naannoo jaalattoonni magaalaa keenya taatanis dhuftanii investmentiidhaaf karri keenya banaadha. Harka banannee isin eegaa jirra. Dhuftanii invest godhuu dandeessanii kan jennu qabna. Warreen biyya hin jirre biyya dhuftanii ilaaltanii akka ibsatti qe'ee jirtan qe'eetti dhalattan hunda ilaaltanii yaada bakka isin duraan dhiiftaniif amma jiru laaltanii dhugooma jiru yoo lafa keessan gaariidha kan jennu qabna. Akka waliigalatti egaa uummanni keenya maal fayyadamaa jira kan jiru jalqabbirra jirra jalqabbirra jirra. Isinis humna yoo nu taatan warri biyya biraa jirtanis biyya keessa jirtanis yoo humna nu taatan biyya kana ceesisuudhaaf jalqabbii nama jalqabne fooyyedha. Jijjiiramni jira dhuguma jira. Jijjiirama kana immoo gara qabatamatti jijjiirree lafatti buusuudhaaf qophiin nutiif qopheessinee jiruu fi shabaabni nu maddii jiru, dargaggeessi nu maddii jiru, haawwan keenya wajjin sochiin jalqabnee jira. Uummannis fedhii qaba. Nutis humnas qabna. Haal duree hunda xumurree jira. Bara kana jalqabbii qabna. Bara dhufu keessatti waa hunda caalaa uummataaf fedhii isaan gaafii isaan gaafatan deebisuudhaaf qophii hunda xumurree jirra kan jiru jechuu barbaada. Kanaaf warri sagalee kana dhageessan waamis harmee keessanii giddugala Carcar dhuftanii akka daawwattaniin kaasuu barbaada. Waliin akka misoomsinu hin misoomnee misoomuudhaaf fedhii qabdi, harka diriirfattee jirti. Magaalaan keessas ni yaamtii, dhuftanii akka misoomsitan ergaan dabarsuu barbaada. Galatooma. Hayyee. Maqaa keessa? Miliyoon Girmaan jedhama. Itti gaafatamaa siyaasaa paartiiti. Akkuma gorratti har'a jiddugala Carcarii fi iddoo seena qabeessa dhuftanii magaala Baddeessaa jalqabbii misoomsi har'a irra jiru jalqabbii gaarii waan ta'eef jan dhalattoonni magaalaa Baddeessaas ta'e dhaloonni Oromiyaadha. Magaalaan Baddeessaa amma investimentiidhaaf karri isii banaadha. Dhufanii magaalaa Baddeessaa akka misoomsan, hirmaannaa waan misooma adda addaa keessattis akka hirmaatan ulaan bannaa karri banaa waan ta'eef jecha magaalaa Baddeessaa waliin taanee haa misoomsinuu kan jedhu saniin barbaada. Hayyee, galatooma. Muhammad Kamaali, kantiibaa itti aanaa magaalaa Baddeessati. Dursa baga dhuftanii nu daawwattan. Gara baga magaalaa teessanii nagayaan dhuftanii jalqaba seensarraa eegaltanii wantoota tokko tokko ilaaltanii jirtanii. Wanti kun hundi kan jalqabame hin xumuramne. Gaafa xumurree walitti deebinee yoo dubbanne wayya. Amma waan jalqabame irratti hin dubbannu. Gaafa hojiin xumurame eebbaratti isin yaamne waan bal'aa waliin dubbanna. Alla magantaa. Galatooma.